Nama amma kana sadarkaa kanarraan na miidhetti deebi'inaan jedhamoo uummanni moo ka biraa jaalallee kan biraa dhuummadhu yaada mucaa yookaan waan duraan san irraanfadhuuti jaalala ka duraa kana irraanfadhuuti waan jaalallee biraa jalqabinaan jedhu moo suma kana faana jal ammallee dhiifama godhii fi jalqabinaan jedha uummanni. Mee obboleessa kiyya daraa rabbumaa jedheeti jechuudha. Sagaleen illee waan si baay'ate natti fakkaata, barreeffamni illee akkanumadha. Marsaa 2 si'a lammaffaa ta'u jechuudha, daraa rabbumaa jedhi jechuudha. Waan kana yaaduma uummataa bichaan ilaala. Mee akkam naan jedhu, ani garuu baay'een jaaladha. Gurbaan kun immoo haala kabaja isaa fi haala ilaalcha isaa fi haala sabboonummaa isaa akkuma siif himee jirudha. Maalumaaf iyyuu dhiifama sinaaf godhii, sagalee hin baay'isee akkuma siif mijattuun jechuudha. Haala kanaan uummata kiyyaa biraan naaf ga'iinsiin jedha. Oromummaan wal bukkee dhaabachuu yaadaanis wal gorsuufidha. Waliin dhalataniifis miti. Mucayyoon hin gadda of ajjeeste jedhan meebii arguu dandeessa. Namni yaada garaagaraa qaba. Gaafa namni namatti himatanii dhabanis namatti himachuuf garaa dhiphatan tokko tokko jechuudha. Qofaa ta'anii faa yeroo of ajjeesan ni jiran gaafa baafatanii jechuudha. Nama tokko rabbumaa jedhanii kabajanii waan keessa ofii gaafa obboloota ofiitti obboleessa ofiitti himatanii keessi ofii firii nama ta'a jedhee yaada. Kanaafuu maatii koo akkuma isaan jedhee isaaniin jedhee namoota firoota isaa fanii walitti waamanii maallaqa san kennanii fi maallaqa kana kennanii fi wanta inni narraa qabu jechuudha. Isumayyuu hundi daare akkuma sanan jaalannee tokkootti jechuudha. Isuma dhugumaa deemee jechuudha gaafa maatiin kuusanii gaafa maatiin kuusuni isa waamanitti deemee qee taa'e maatii kiyya bukkee taa'e maallaqa isaa san fudhatee nagaatti jedhee jechuudha. Eddasii deebi'ee immoo eddan biyya Turkii kana gahee jechuudha. Baay'ee yaada isaa jijjiirrate jechuudha. Dhiifama naa godhi akka inni akkasidha ka jedhu'a. Dhiifama naa godhi an akka kana dhaaye namni dogoggoraa naan jedhe edda maallaqa kana fudhatee jechuudha ammallee deebi'e. Lakki ani rakkoo ani mataa dhukkubbiitiin fedhu. Wanti hundumtiyyuu ni ga'a. Dhugaa dubbachuuf ani siif hin ta'u deemi kanuma siif taatu barbaaddadhu. Suma dhugaatii. Kanaafuu maatiin kee as naaf haa jiraatanii. Maatiin kee illee umurii dheeraa siif haa jiraatanii ka jedhu haala hunduma isaa hime. Haaluma hundumaa kana hunduma isaa himee fi yeroo muraasaa booda suura jechuudha. Suura mucaa dubaraa faana ka'ee hundumaa naaf ergee jechuudha. Homaa tokkollee nan garramne naaf ergee. Suura kana immoo waan si dhibu keessaa yeroo duraanii Facebook irratti argeetan suura kanaa fi suura mucaa inni naa ergee sanii yeroo sani baay'ee otoo lolli kun hin ka'iin gaafadhee lakki homaa miti jedhee dhiiseera. Haa ta'u jedheen illee akkuma wantii tokkotti dhiisee garuu suuricha sani ka duraa sani dhugaa godhee naaf ergee jechuudha. Duras argeera suura kana yeroon ani isa gaafadhu mucaa hiriyyaa kiyyadha haadha warraa isaatii. Ani immoo akka obboleessaati waan ta'eef miinzee waan jedhamu ni jira. Ani immoo obboleessa isheeti waan akkasiiti jedhe na hime jechuudha yeroo duraanii. Hayyee jedhee itti dhiise yeroo booda ani jiruu kiyya jiraachuun fedha akkasii taatu barbaaddadhu. Bakka ani siif hin ta'u ni gaa wanti hundumtiyyuu gaafan isaatiin jedhu immoo gaafan isaatiin jedhu immoo deebisee haqee suuruma intala sanii naaf ergee jechuudha. Suura kan waliin ka'aniiru jechuudha yeroo dhiyootti. Achii booda kanaan dhumatu jechoonni ni jira, arrabsoon ni jira. Hin barbaachisuma jedheen gabaabsee mansiif hime. Kanumarraa kan hafe jechuudha. Otuma wanti kun hundiyyuu jiruuti. Hayyee jedhee itti dhiise. Anuu mucaa kana garuu haaluma kanaa taphatu waa dalagu malee baay'ee tokko niin jaaladha. Baay'ee tokko nan jaaladha yeroo baay'ee jechuudha. Yeroo baay'ee illee biloo kanan godha. Wanti immoo ufee na cinqa jechuudha. Baay'ee tokko waan hin jaaladhuu fi waa'ee kun jaalala ta'ee anumaan iyyuu baay'ee na garrameetii jira jechuudha. Ammallee biloo karran godha deebiseen irraa kaasa dhugaa rabbi. Baay'ee tokko garuu faana dubbadhu sagalee piroofaayila isaan ilaala jechuudha. Sagal oollaan irra jira gaafan jedhu gaafa oollaan irraa bade waan ta'e na cinqa. Garuu waliin hin dubbadhu. Garuu gaafa oollaan irra jiru das na jedha. Jaalala yoo jette yookaan nama biraa faana waa jaalalaa jalqabde yoo naan jette dhugaa jaalalama waan jedhameyyuu baay'ee na sodaachisa. Halaalumatti hin sodaadha jechuudha. Nama waliin dubbachuu yookaan waa'ee jaalalaa nama waa'ee jaalalaa dubbiirraan sodaarraan kan hafe namuma nagaa rabbii na gaafatu iyyuu salaamtaa gaafachuun hedduu akkanatti ulfaate yeroo jedhee yaada. Baazowwee ani mudannoon kiyya kanadha. Gabaabsee gaafan si himuu jechuudha. Garuu mucaa kana baay'ee siin jaaladha. Gaafan bukkee dhaga'u immoo suura mucaa sanii siin aarsuuf malee homaa walitti hin qabani mucaa san faana akka jedhullee nan dhaga'a. Yeroo baay'ee illee deddeebi'ee ani sin jaaladha dhiifama naa godhi naan jedha. Garuu garaan kiyya baay'ee tokko isa jaalata. Har'allee jiruu kiyya keessatti nama biraallee jiruu yookaan jaalala ka biraallee nan jalqaba jedhee yaalus dadhabee yookaan nama biraa jaalachuu dadhabee yookaan waan baay'ee isa jaaladhuuf jechuudha. Namni kun immoo miidhaa amma kana narra ga'ee haalota garaagaraa doorsisa garaagaraatii kan narra ga'ee na dararraa jiru jechuudha. Gar'aatti illee mee dhugaa dubbachuu fi namootuma naa gaafadhu mee mee gurbaa kanatti deebi'i naan jedhu moo nama amma kana sadarkaa kanarraan na miidhetti deebi'i naan jedhamoo uummanni moo ka biraa jaalallee kan biraa dhuummadhu yaada mucaa yookaan waan duraan san irraanfadhuuti jaalala ka duraa kana irraanfadhuuti waan jaalallee biraa jalqabinaan jedhu moo suma kana faana jal ammallee dhiifama godhii fi jalqabinaan jedha uummanni mee obboleessa kiyyaa daraa rabbumaa jedheeti jechuudha. Sagaleen illee waan si baay'ate natti fakkaata barreeffamni illee akkanumadha. Marsaa lama si'a lammaffaa ta'u jechuudha daraa rabbumaa jedhi jechuudha. Waan kana yaaduma uummataa bichaan ilaala. Mee akkam naan jedhu ani garuu baay'een jaaladha. Gurbaan kun immoo haala kabaja isaa fi haala ilaalcha isaa fi haala sabboonummaa isaa akkuma siif himee jirudha. Maalumaaf iyyuu dhiifama sinaaf godhii sagalee hin baay'isee akkuma siif mijattuun jechuudha. Haala kanaan uummata kiyyaa biraan naaf ga'iinsiin jedha. Oromummaan wal bukkee dhaabbachuu yaadaanis wal gorsuufidha. Waliin dhalataniifis miti. Eega deemuuf kaate. Eega deemuuf kaate karaa kee qabattee maaliif na roraafta karatti dhaabbattee ani sin fedhu nagayatti naan jettee. Amalli kee bubbee akka caamsaa ganamni nagaya galgalan bubbisa. Deemtee hin fagaattu garaa kiyya kuttee natti sin dhiyaattu bar lama na goote maaf jaalalaan qoosta jaala koo maal taate. Ani dadhabeera. Ani dadhabeera takka qofaa miti sadii sobseera fedhii koo awwaalee baay'ee si eegeera hulaa koo cufadhe sirras baneera umrii koo fixadhes kunoo sii kenneera ati garuu gaaf tokko jaalala gaaf garii natti taata faallaa jaalalaaf obse malee ani hin taane wallaalaa. Ani